Goota duuban deebine qeerroo wallootiin argee ummaan diina haleeluun qe'ee isaatiin margee ijoollee waliin bobbaatee diina dura dhaabbattu bakka takkaattu qabnaan kan waliif illee dirmattu ijoollee sabaaf jiraattu kan biyyaaf laattu lubbuu warra haqaaf lolu kan hin qabne cubbuu mirgarraa jalqabee faarsa wallootiyyaa xiqqaaf guddaa keenya magaalaa baadiyyaa akkam nagaa jirtu badalmaan ayyaa dogoggoruu keessaa yaa ijoollee gaangahaa tokkummaan dirmatee naaftanyaa akaahaa gadi taa'ee lolu ol dhaabbatee dhahaa yeroo isaan arge amaara ilmaan saree ofirratti arbaha ijoollee warra mararbadannoo fi yaatu hojii lola keessaa kan diinni sodaatu bishaan baheef roobee arja'uuf wallisaa qe'ee abbaa qabdu eenyutuun gadhiisa gooramaa fi rungoo jirtuu jaarraa waataa tokkummaadhaan lolaa sabni sin abdata jirtuu ijoollee leencaa yaa warra hara'ee gaafa si agarte akka baala gogee diinni harca'e arba waayyuuf sunnee qajimaaf mul'ata fagootti yoos arge liyyuun ni baqata qe'ee abduu umar ilma umar dooyyoo qeerroon qoricha jaraatti naftanyaa qotiyyoo qe'ee abduu umar yaa warra haxaayyee sadeenii fi jiillee jarani haxaaye xiqqoo maqaa waamee kan sadeen xumuree amma jiillee faarsa garas achi taree rukeessaaf allaala jirtuu warri dullaa warra harkaan qabee diina oofu mullaa kaara leencaaf garbii jirtu warri battee gaafa sin agarte jarri kaayyoo hatte wasan qurqurii fi yaa ijoollee jawwahaa baalcii fi faca'aa jajjabaaf fuulwahaa gaafa sin yaadatu warri shawaarii manatti albaha walakkoof walmuubaa yaa ijoollee qalqalbii qorichi naaftanyaa anaa jillee jirti waheessitti himaa gara kiyya as gorii mataarran tuttuqa seenaa ijoollee qorii abbaayyoo fi gimmii haawaaf goda bal'aa jarri hudduu qumxaa halkan manaan baatu iji shiidhaa bal'aa daraaraaf baaqiloo jirtu ijoolleen raasaa tokkummaan socho'aa gumaa lammii baasaa bakka jaafii faatii qileef ijoolleen fursee tokkummaan dirmatee iyyee walitti fursee habiyoo fi odaa qonqooroo fi jaarraa kolkutaa afuufaa itti cufaa kaarraa biyya umar muumma biyya yaayyoo liyyii harti isheen dhufaa waa xiqqoorraa himeen gara dawwee dhufaa qotiitii fi roqaa utaaltee dirmatee maajatee bahee jara fuura kutee habaqaa fi booruu jirtu ijoollee faalle durirraa jalqabee takka ilmaan saree naaftanyaa sin caalle hadhoo fi awwaara jirtu warri tarree dura tarkaanfatta namuu sin dabarre yoo qiciicoo baatu hara keessaan ceetaa ka'ee Muhammad Hussein gandama saleedha soqaa fi roqicha yaa warra gaangahaa booruu mukaaf cirrii jirtu warri daahaa cittuu fi hijiraa raasaa fi ruphee naaftanyaa balleessaa gara sammuu buphee ka'ee Muhammad Booroon hadhoo gadi Oromoo jiraadhu yaa naaftanyaa bati isaa balleessu amma olin dhufa gara caffaa keessaa coqorsoo fi diimtuu warri diidoo keessaa mataa ta'een xinnoo si faarsa dalgoof warri hulaa caffaaf ijoolleen cirrii naaftanyaa ajjeesuuf ijoolleen biyya sanii ni qabdi garbootaa fi eddoo beeree fi dimaatee walitti dirmatee iyyee kululfatee bofoo fi basalee warri kaarra gamsaa barbaadaati dhahaa naaftanyaa adamsa harawaacaaf doobbii warra finyaan suullee waan namaan barbaanne haqa keenyaaf duulle biyya Muhammad Bashiir jirtu warri dawwee dura keessan dhagaheen hedduusniif hawwe uranee salaamaaf jirtu warri booraa naaftanyaan lolan biyya ku farshoo qofa dhuge ganda keessa joora saree manduubeef harawayaa ijoollee qilleetii qarsaa fi kaarriphoo hooshimiif irreetti tullu sadeenii fi jirtu warri waataa isin jajjaboodha sabni isin abdata qe'ee asarra shiidee yaa ijoollee baddannoo qeerroo haqaaf lolu irsa warra faannoo Isoo yaguulaa fi yaa warra masrataa qoricha ergamtuu fi ilmaan naaftanyootaa doodhoof warra mal yaa ijoollee qabballee hedduu siniin boonne qoricha muchullee maqaa ganda sanii hammanuman beekaa amma dawaa caffaan waa irraa akeeka salaamaaf waladdee garbii fi harooyyee naaftanyaa loluudhaaf walitti dirmatee hundaa iyyee allanaa fi tukkee shaaklaaf millaamillee macheessaatii dhahaa akka jaraan hin ستريف قبيا قربي في جولي ورقي ورا والجالة نحتنا قالوا فيه بنو ياك إرو قبيا فالمنا نمو ولي ويا مقالا كمسيا حسول لفا صلبون ظلمات سرها ودن بيقوت وني مقالا كمسيا كوانهم
kawaan mahmuda rabbiin nuuf eebbise kamisee fi oortaa jirtu ijoolleen qalloo goota fakkeenya ilmaan walloo achitti barkan makiinaa 40 garagashan amma achiin cee biyya goota walloo amma achiin cee biyya goota walloo Abdul Kariim Baabboo warri kaayyoo qabu hin bitamu daabboo fal'aanaa fi ceefii yaa ijoollee coqortii gootawwanii jirtu warri baati habilaaloo fi eekaa galfaa fi gobeetti diina sodaan qabnu qabaatuyyuu jetti qabatee dhufuuf eelaa fi dhalaachoo daamotoo fi algee liyyuu affariidhaa warra harkaan qabe ambaateetti ijoollee burqaatii fi jirtu warri qarsaa biyya ofiirratti sintu baase aarsaa magaalaa baatee fi jirtu warri waayuu lola itti beeku hundi isaanii hayyuu akkas hunda maqaan beeku ganda baatee keessaa kanaaf hunda yaamne hubadhu buleessa walumaa galatti jirtu qeerroo walloo chanaaf xinyaa ijoolletti qaqalloo hedduun ofiin boona Oromoo ta'uutti kutaa Oromoo keessaa walloo qe'ee ijoollee sanii dachi madaamadii Mareemo waan dhaggeeffataniif galatoomaa naannoo uummata Oromoo waraana bilisummaa Oromoo waboo cinaa hiriiraadhaaf mirga abbaa biyyummaa keessa murteeffadhaa bilisummaan Oromoo karaa waboo malee hin dhufu jabaadhaa.